Jirtani hordoftoota kabajamtoota diidaatiif kan biyya keessa jirtani biyya alaa jirtan isin hundu nageenya waaqayyoof jaalalli keenya bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'uun isin jira. Egaa akkuma argaa jirtani ilma kiyya har'a ji'a jahaffaa jechuudha. Birthday isaa kabajnaa jirra. Normaalii yeroo ammaa kana akkuma beekamu biyya keenya keessatti jechuudha kan waggaa tokkootu beekama. Normaalii maalidha waan gammanneef keessi keenya waan baay'inaan gammadee fi pilaas immoo jechuudha bu'aa ba'ii adda addaa keessa dabarsineetoo du'aayin keessan nu cinaa dhaabbateetoo isin galee nu cinaa dhaabbateetoo tsaloota keessaniin jechuudha nu gargaartaniitoo jechuudha as geenye jira. Ilmi keenya immoo ji'a ja'affaa ga'ee jira. Har'a kinoo waaqaaf galanna haa ga'u. Isa dursaaf jechuudha rabbiin galata haa ga'uuf rabbiif jechuudha dhiifama guddaa. So baay'ee gammadeen jira. Kabajamtoota diidaatiif isin yoo mee qophii ajaa'ibaa qopheessitan jira. Hiriyoonni kiyya adaadaan Itaaliyaan. Harmeen Itaaliyaan dhufanii jiranii isaan waliin kabajna nu hunduu jechuudha. Anillee gammadeen jira. Isin hunduu haga dhumaatti qaxaleewwan kiyya akka viidiyoo keenya nufi tokko malee hordoftan isin jedha. Baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabajaa. Zanaa jedheetan jira. Fuufashii jennee jira qaxaleewwan kiyya. Mee viidiyoo kara daqiiqaa 20 kana riikardii godheen jira. Isin hunduu haga dhumaatti nu ilaalaan isin jedha. Horaa bulaa nagaannaa jedha ittiin bashannana. Egaa akkuma argaa jirtanii asitti dhiyaanni dhiyaatee jira. Amma sa'aatii 6 moo kara sa'aa 7 jira. Keessummoonni illee jechuudha. Keessummoota dhiyaanni dhiyaatee jira. Isaa kana dhufaniitoo hin fudhatan jechuudha. Naa ta'ee diida jedhama kinoo ji'a jaaffaadha. Isa kana kabajaa jira. Wanni jiru isa kana jechuudha. Goommanni illee hin jira. Wanni hunduu jechuudha. Akkasumas immoo qayyootiin hin jira. Ayibiin hin jira. Waaree barbicha. Kun hunduu hin jira jechuu barbaadetanii qaxaleewwan kiyya nagaannaa jedhaayi.
Hello, hello, Ashama, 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 Jirra, Jirtani. Jirra jirtani jirra jirtani kabajamtoota hordoftoota dida tube kan biyya keessa jirtaniif akkasumas immoo biyya alaa jirtan akkuma beekamu nageenyi waaqayyoof jaalalli keenya bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u jechaa ta'u egaa har'aa seremonii ajaa'ibaa qabannee dhufnee jirra akkuma beekamu ilmi keenya jechuudha birthday ilma keenyaati ilma maqaan isaa naa ta'ee diidaa isa jedhamu jechuudha akkuma beekamu so har'a birthday isaati guyyaa dhaloota isaa yookaan immoo ji'a jaaffa wanti kun akkuma beekamu Itoophiyaa keessatti baay'inaan hin beekamu garuu ji'a jaaffaatis gammachuu ajaa'ibaa qabna waan ta'eef inni dhalachuudhaaf ji'a jaaffaa isaa kabajnaa jirra. Mee dhiifamaa dubbii baasee kan jiraa karaa taalimatti haa gurruun jedhe. Egaa kabajamtoota hordoftoota diidaatiyuub akkam jirtanii nagaa keessanii nu nagayaa galata rabbii hundi keenyaa fayyaadha isin akkamii akkam jirtan siniin jedha. Arragaa piroogiraam jechuun yoo arra birthday beebii keenyaati ta'ullee hanjii ajaa'aati garuu waan nu gammanneef faamiliidhaan walitti finneet walitti qabanneet yaa'u baga gammaddanii baga gammannee waliin jechuudhaaf malee yaa'u birthday waggaa tokkotti han kabajamu garuu. Hanjii ajaa'aa waan gammanneef waaqa galateeffachuudhaaf har'a walitti dhufnee irraa birthday naa ta'eedha kabajaa jirra. Egaa nu waliin ta'a waan nu qopheera. Akkuma beekamu jechuudha hordoftoota kabajamtoota diidaatii egaa hiriyoonni kiyyaalleen jechuudha hin jiranii akkasumas immoo haati Itaaliyaan Adaadaan illee hunduu ni jiranii kabajamtoota diidaatiyuu baay'ee gammannee jirra dhugaan isin jedha ilmi keenya naa ta'een akkuma beekamu as jira egaammoo hundumarra jechuudha rabbi galateeffachuun isa fuulduratti rabbi galateeffachuun barbaada dhugaan isin jedha bu'aa ba'ii adda addaa keessa dabarree tasgeenya so halkanii guyyaa rabbi kiyyaan galateeffadha. Akkasumas immoo du'aayiin keessanillee na cinaa dhaabbatee tokkoon as geenye jira. So isin hunduu bakkuma jirtanitti jechuudha galata guddaa argadha. Galata guddaa na biraa qabdan jechuudha. Baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. Naa ta'e akkam jirta? Fayyaa jirta malee? Har'a birthday keeti mee? Baga gammadde. Afaanitti cuqqaalameera akkamitti haasa'aa hin jaalle. So isa kana jechuu barbaadetanii tokkoon tokkoon isaanii jechuudha firoonni keenyallee adaadaan keenya gammachuu nu ibsanii akkamaa ta'u haasaa dhufa immoo tokkoon tokkoon isaan osoo maal wayyaa akkasumatti mee al tokko ka sarnitti kottaa. Obbo Haayilee jennaa ture yeroo tokko miidhagdu. Egaadillee. Etu ka kaameeraa izzaa yookaan immoo as ta'e kottas. Qoraan maazanii nachaate jechuuti. Kottas wanuma xiqqoo waliin jennee too'i gara sagantaa keenyatti deemne. Egaa hordoftoota kabajamtoota keenyaa dhiifama guddaa isin dhaabbasisnee jirra. Dhagaheedha asitti. Egaa isin jechuudha isin fuulduratti isaanillee galateeffachuun barbaada. Maal jechuu barbaadetanii bu'aa ba'ii adda addaa keessa yoo dabarru isaan nu cinaa dhaabbatanii as geenye jechuudha. Waaqaaf galanna hagan. Firootawwan keenya so isa kana ilaalchisee mee nuyi gammachuun guddaa gammachuu ajaa'ibaatu nutti dhagaame isaanitti hoo maaltu dhagaame isa jedhu kana obbo Haayiluurraa jalqabna jechuudha akkam kabajamoo nagaa jirtaame. Kabajamtoota jaalatamtoota diidaa tiyuub gaafa guyyaa ji'a jaaffaa guyyaa dhaloota naa ta'e.
guyyaa irraati waan isa ga'eefi gammachuu keenya gammachuu isaaniiti gammachuu guddaa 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 turitti dhagahame guyyaa irraa hordoftoonni bitaa mirga biyya keessaas biyya alaattis warri hordoftaa jirtan nuti gammachuun keenya kun caalmatti isin bira isaa ga'u jennee waan isa galateeffannee guddaa guddaa isin galateeffachuu barbaadna gammachuu guddaa nutti dhagahame jechuu barbaadeen. Okay, nuyilleen gammachuu guddaatu nutti dhagahame baay'ee galatoomii mee fuulduraaf jechuudha naa ta'eedhaaf jechuudha mee maal jechuudha yaada jiru mee walumaa galatti qabiiti yaada jiru hordoftoota kiyyaaf illee abbaa ijaa isaati baga nu yaadachiste achumaan illee wanna jiru mee walumatti qabiiti. Kabajamtoonni sagantaa keenya nu hordofaa jirtan naa ta'een keenya mucaa guddaa boru biyyaaf ta'u biyya addunyaa kanaaf ta'u fakkeenya kan ta'u dhaloota kana keessatti fakkeenyummaa guddaa kan nu ta'u kan baay'ee. Fuulduratti guddaa isaa hawwinu waan nu ta'eef nuti fuulduraaf wanni isaa hawwinu jechaadha. Ammas boorus iftaanis warra fuulduraaf wanni isaa hawwinu dhaloota kana keessatti dhaloota har'aati dhaloota boruuti. Jenereeshinii dhufuuf immoo waan guddaa tokko bakka guddaa tokko isaan ga'ee maatii kanaa deebi'ee inni immoo nama deebii guddaa kennu akka nu ta'e. Hawwii guddaa kan dabarsinu ta'uu keenya kan waan ergaa dabarsu barbaade jechaa. Galata guddaa argadhu baay'ee si kabajna baay'ee si jaalanna baay'ee galatun egaa karaa harmee itaalametti gorra hordoftoota keenya nuffii tokko malee haga dhumaatti nu hordofa qaxaleewwan bu'aa bayii baay'ee keessa. Isaan waliin jechuudha akkuma hospitaala keessa bu'aa bayii adda addaa keessa dabarree tasgeenya. Mee gammachuun isaanitti dhagahame maalidhaa? Akkam egaa si bira dhufee hin jira kaa? Galatoomaa baay'ee gammadee jira. Warri hordoftoota didaadhaa takka taattalaa jirtanii. Baay'een gammadee kara kiyyaanii akka oodha ilmoo tiyyaati baay'ee keessa dabarree as geenye baay'eedha. Naan baga rabbi kanaan nu ga'ee ji'a ja'aati. Machee dhugaa dubbachuudha bu'aa bayii keessaa qabsi qaayii baay'ee keessa dabarree as geenye. Baay'ee keessa dabarree too as geenye amma galanni isaa ga'u. Kanuman dubbadha. Galatoomaa baay'ee galatoomaa karaa adaadaa itaalamitti dabarra kaa. Haadha isa lammaffaati. Akkam fayyaa jirtanii mee? Nagaa jirraa hordoftoota didaatiyuubitii fi baga guyyaa har'aatiin nuun ga'ee hin ja'a. Guyyaan har'aa nuuf guyyaa adda maaliif naa ta'een keenya nu guddatee bu'aa bayii baay'ee dabarsee waan guyyaa har'aatiin nu ga'e baay'ee gammadneerra. Gammachuu keenyas yaa hordoftoota didaa waliin dabarsina inneeti. Ani egaa akka hoosaatii adaadaa. Haadha naa ta'eeti akkasumas gaayaawu baay'inaan ana biras guddattee anatu guddise guyyaan har'aa nuuf addaga. Nuulleen bashannanaa jirra naa ta'een keenya immoo nu guddatee barsiifannee eebbisiifannee biyyaafis warraafis hundaafuu hannu ga'u nu haa ta'u baay'ee galatoomaa. Galata guddaa argadhaayi sirrakkisnee dhiifama guddaa isin gaafadhaa kara teessoo keessaniitti gaddeebi'aayi kara itaalee masitti yeroo tokko xiqqoo. Egaa kabajamtoota hordoftoota didaati kan biyya keessa jirtaniif biyya alaa jirtan yaarni jiru yaarni harmeen itaalamii fi akkaoon adaadan itaalam yaarni qaban jechuudha isa kana qaxaleewwan kiyya kan akkuma beekamu mee hiriyoonni kiyyaalleen kan tata'an as jira waan ta'eef yaarni isaan itti dhaga'ame isiniif harri kardii godhaa nuffii tokko malee haga dhumaatti.
nu hordofaa isin jedha hordoftoota keenya. Waanan jedhuun qabu baay'ee gammadeera kara kootiin. Yaa'u waanan gammadeef pirogiraamii kana mana kiyya keessatti sagantaa kana qopheesse. Kanaafuu yaa'u isin illee akkatti gammaddan yaadan qaba. Baga gammaddan baga gammanni isiniin jedha. Naati yeeni yaa'u jaa guutee jirti kanaaf. Jaa guutee jira ka qaxalee waan kana. Laala inni immoo ija goosa gaana kana laala. Bareeda kun. Sisi. Egaa hordoftoota kabajamtoota didaatiyuub mee hiriyoonni hafanii jiranii kara isaanii haa dabarru horaa bulaa nagaannaa jedha. Ayyaanni ayyaani gaarii akka nuu ta'e isiniifillee haa ta'uun sin jedhaa nagaannaa jedha. Egaa kabajamtoota hordoftoota didaatiyuub hiriyoonni kiyyanaa duuba jiran kun jechuudha yaada isaanii qabanii jechuun wanti isaanitti dhagaame maal isa jedhu jechuudha. Mee kara isaanii isiniif haa dabarsinu. Fiqee akkam fayyaa jirta? Jirta mee? Isti yaalluun nagal. Waan jiru. Ani baay'ee guyyaa irraatiin gammadee jira. Magaa naa ta'edha baga guyyaa kana si ga'in jira. Galatu baay'ee si kabajna baay'ee si jaalladha biyya. Nigistii ta'a. Anis baay'ee gammadee kanan jira. Naa ta'e kiyyaa naaf guddatu hin jedha. Si jaalladha. Naa guddatu. Galatu. Indeetu hin jedhani. Egaa hordoftoota kabajamtoota didaatii inni akkuma beektanii obboleessa Itaalemii yaada jiru Amaariffaan jechuudha. Yaada inni isatti dhagahame isin ibsa nagaan jedha. Gosii yaamannoo. Salaamnoo. Hulluutamaamnoo. Hulluutamaa. Sii sammaahan. Nagarsiin ingidi zaaree fataa fataa yaalannoo. Ingidi zaaree baxaam dasu bulunyaa dani indaraasee maalannoo. Zaaree ingidi yetakabaraachu didaatii of takataa'e na kabiraan ingidi lazaaree kan inkoon darasan mul'u. Hulaachuun yoo naataan inkoon darasan mul'u na baxaam dasu bulunyaa danaa fataa yaalannoo meeshaachu. Mindin ya fonu ni kan di. Ile wandimi. Aye. Kabajama. Kabajama. Ashi tele ye sti tsamman neger. Des blo ya belji ya gile ya wul des. Aw ketolede 6te ya wul no ya kibber yallo. Not des ila. Bezi menged mu des ila no. ሌትስት የሚቀጥለው ቆንጆ ሆኖ እየተሳሳቀን ከዚህ በፊት የዚህኛው ትንሽ ማናክስት ምንድነው ገና ትገባለህ የእሱ ልጅ አለ ፈጣሪ ያሳድግላችሁ።
egaa hordoftoota kabajamtoota diidaa tiyuub sagantaan keenya har'aa jechuudha qabannee isin dhufne xumuruuf taanaka addaan ba'uuf taanaka hagaa kanaa wanti jiru baay'ee ittiin bohaarraa ittiin bashannanaa turreeyyuu yaada jiru hundaa argitanii jirtanii mee gammachuu nu gammannee jirra isin yoo. Mee gammachuu nuyif qabdan isin hundu diskiripshin jalatti koomentii keessan barbaannaa yaada jiru jechuudha. Viidiyoo kanaan duubatti jechuudha bashannanni keenya haga galgalaatti itti fufaa isiniif garuu isin gaa hordoftoota keenyaa baay'een isin jaalladha isin kabaja isin hundu ilmi naa ta'e jechuudha kan biyya ofii jaalatu guddatee ta'u jechuudha kan bulchiinsa ta'u kan mootummaa ta'u nuufaa ta'u isa kana. Baay'een isin jaalladha isin kabajaa diidaa tiyuubii asirratti finnee jirra yoo biroo yeroo viidiyoo kana jaalattan isin hundu sabiskiraayibii sheerii laayikii godhaayi torban gaarii isiniifaa ta'u guyyaa guyyaa sanbanni guddaa sanbanni gaarii isiniifaa ta'u horaa bulaayi nagaannaa jedhaayi chaawu.